abba kan ilma kana furo kullu sadan waqayyo tokko amen waqa hunda dufse egeni tikse yero kana nuge maqaan sa ulfatu maqaan sabra kan ilam maqaan ada saati kan ergamo to tolo ta saati kan kabaje menu fatau mati wa waqayyo naga waqayyo kan jirtu nagenyi waqayyo bakka sin jirtanit isini fa bayatu guyara barum saddan isinif qabadde diadde amma tumurat nordofa mutadrem barum sako utatu koffa ibbaja abjata mi ja jechun mal jechuda kanjir matadre gulanne wali nilalla waqatu kuqantaan maqa abba kanilma kanafuro kulkullu kabaje mo fi urfato kantaan sillase tamanudan dina ko setan nan gana ada ko mana kristana fu durara badde nan gana kana fi sragan ko mariamida adunya kana tisatau adunya sedfutis ishe de uta sifadde dina ko setan nan gana ibbaja abjata mi ja jechun mal jechuda sena adunya kana kesat kana kamulata yawanisi waye ibbaja abjata mi ja kan falmi kase injuru abboti namanta fi ayyon adunya lakofsicha icciti kana fi rode rafi ka adda adda kenna turaniru abboti namanta tokotok ummani kalakofsicha bare badir rakofitti subarsisu ayyon adunya immo lakofsicha afti fanno oso en kennin ummata tindo gorsisu yalu ode fanno adda adda tin ummani adunya garu e kolakofsicha beko awi gudda akka qab ragalen ni addesu garbicha waqa kante yohannis kitaba mulata barres lakofs ibba jaabjata mi ja erga chakase egale namon heddun lakofs chabaru yali godaniru tokkon tokkon isani lakofs chamor mitota wajju wal fakkesu kannen bronimmo abboti amanta presidento tafi motota wajjin olitti fromsu namon nibiro immo lakofsa bara wajjin walitti fidu kanarra kaunis guyya lakofsa kana ni dhufa jechuun soda keessa galu mee gara ragaa kitaaba qulqullutti deebinee haa ilaallu mul'ata yohannis boqonnaa 13 lakofsa 18 akkas jedha kana keessatti ogummaan ni barbaadama lakofsi kun maqaa namaatiif waan dhaabbatuuf namni sammuu qabu lakkoofsicha lakkaa'ee bira ga'uu ni danda'a lakkoofsi isaa immoo 666 sagalee jedhu arganna dhuma biyya lafaa ilaalchisee wanta kitaabni qulqulluun waa'ee bineensichaa yookiin 666 mul'ata yohannis irratti bal'inaan ni dubbata jechi 666 jedhu maqaa bineensa biyya lafaa irratti mo'uuf kennamedha bineensi kun biyya lafaa irratti yeroo mo'u mallattoo bineensichaa namni hin qabne jechuun harka isaa mirgaa irratti yookaan adda isaa irratti yoo hin qabu ta'e bituus ta'e gurguruus hin danda'u jedha mul'ata yohannis boqonnaa 13 lakkoofsa 17 maqaan bineensichaa 666 akka ibsa yohannisitti bara ammaa kana warri bineensicha kanatti amanan mallattoo isaanii huccuu isaanii irratti kophee irratti barreeffamaa fi mallattoodhaan ibsaa jiru akka kitaabni qulqulluun waa'ee xumura biyya lafaa jedhutti 666 lakkoofsa yookaan maqaa bineensa galaana keessaa ba'ee tokkootti bineensichi gaanfa 10 fi mataa 7 qaba mul'ata yohannis boqonnaa 13 lakkoofsa 1 hanga lakkoofsa 17 bineensi kun warra waaqayyo qulqullaa'an lolee isaan mo'uunis hin kennamee fi sirna siyaasa addunyaa isa gosoota namoota qooqawwanii fi saboota hundarratti bulchuu argisiisa mul'ata yohannis boqonnaa 13 lakkoofsa 7 maqaan 666 jedhu sirna siyaasaa ija waaqayyoo duratti mudaa guddaa qabu kan argisiisudha akkas kan jennus sababni isaan kana
lakkoofsichi maqaa qofa miti maqaan waaqayyo baasu yookaan moggaasu hiika kan qabudha. Fakkeenyaaf waaqayyo nama Abrahaam isa hiikni maqaa isaa abbaan ulfina argate jedhu qabu Abrahaamitti kan jijjiire abbaa saba baay'ee akka ta'u yommuu waadaa isaaf galetti ture. Abrahaam jechuun abbaa saba baay'ee jechuudha. Seera uumamaa boqonnaa 17 lakkoofsa 5 irratti akkuma jedhu haaluma walfakkaatuun waaqayyo bineensichaaf maqaa 666 kan moggaase amala inni qabu argisiisuufidha. Lakkoofsi 6 mudaa yookaan hirrina qabaachuu argisiisa. Yeroo baay'ee lakkoofsonni kitaaba qulqulluu keessatti wanta tokko argisiisuuf tajaajilu. Lakkoofsi 7 guutuu ta'uu yookaan mudaa kan hin qabne ta'uu argisiisa. Kitaaba qulqulluu keessatti lakkoofsa 7 bakka hedduutti kan ka'e ta'uu isaa ni argina. Lakkoofsi 6 immoo 7 irraa tokko kan irratu waan ta'eef ija waaqayyoo duratti guutuu ta'uu dhiisuu yookiin hirrina qabaachuu argisiisa. Akkasuma lakkoofsi kun diinota waaqayyoo wajjin haala wal qabateen itti hojjetameera. 1ffaa macaafa seenaa baraa boqonnaa 20 lakkoofsa 6 macaafa Daani'eel boqonnaa 3 lakkoofsa 1 wanta tokko si'a 3 irra deddeebi'uun caalaatti addeessuuf gargaara. Kitaabni qulqulluun yeroo tokko tokko dhimma tokko caalaatti addeessuuf si'a 3 caqasa. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 4 lakkoofsa 8 itti dabalees Yohaannis boqonnaa 8 lakkoofsa 13. Kanaaf maqaan 666 jedhu waaqayyo sirna si'aas ilmaan namootaa mudaa guddaa kan qaban akka ta'anitti akka isaan ilaalu cimsee ibsa. Sirni si'aasaa yookiin adeemsi bilchiinsa biyya lafaa ilmaan namootaaf nagaa fi tasgabbii walitti fufiinsa qabu argamsiisuu hin dandeenye. Wantoota kan argamsiisuu kan danda'u mootummaa waaqayyoo qofaadha. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 13 lakkoofsa 4 bineensicha isa kanaaf iyyuu aboo kan kenneef bineensa akka jawwee sana waan ta'eef namoonni isaaf ni sagadanii. Akkasuma immoo bineensicha isa kaaniif sagadanii eenyutu akka bineensa kanaa ta'a, eenyutus bineensicha loluu danda'a jedhani. Kitaabni qulqulluun namoonni ammasa waaqeffatanitti dinqisiifannaadhaan waan isa duukaa bu'aniif mallattoo bineensichaa akka fudhatan ragaa nuuf ba'a. Kanas biyya isaanii mallattoo isaanii yookaan humna loltootaa isaaniitiif kabaja waaqeffannaa wajjin walgitu kennuudhaan argisiisu. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 13 lakkoofsa 16 hanga lakkoofsa 18 dubbiftanii beektu. Bineensi namni hundinuu xinnaan, guddaan, soores, hiyyees, birmadduun, garbis harka mirgaa irratti yookiis adda irratti gubaa akka qabaatu ni gochisiisa. Kana gochuun isaas namni gubaa bineensichaa isa duraa isa maqaa isaa yookiis lakkoofsa maqaa isaa argisiisu ofirraa yoo qabaate malee bituus gurguruus akka hin dandeenyeef. Namoonni mallattoo bineensichaa godhatan immoo mormitoota waaqayyoof godhu. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 13 lakkoofsa 1 hanga 9 namni gurra qabu haa dhaga'u. Namni booji'amuuf jiru booji'amuun isaa hin oolu. Namni billaadhaan ajjeefamuun isaa hin oolu. Kana keessatti obsaan danda'uunii fi amantiin warra waaqayyoof qulqullaa'anii ni barbaadama. Barumsa koo 666 jechuun maal jechuudha jedhu kutaa 1ffaa kanuma irratti aangoo 2 yeroo biraa kutaa 2ffaa mata duree biraan walitti deebina. Ammasitti chaanalii keenya haaraa kan taatan subscribe gochuun dagatina. Akkasumas hiriyoota keessan bira akka ga'uuf sheerii godhaa. Jalqabsiisee kan na xumursiise galanna abbaaf, galanna ilmaaf, galanna hafuura qulqulluufaa ta'u. Ameen.